Akkam jirtu barattootaaf maatiin barattoota nagaa keessanii barattoota barnoota keenya wayitii darbee keessatti maal akka baranne ni yaadattu. Barnoota keenya wayitii darbee keessatti waa'ee geengoo kan jedhu barannee jirra. Waa'ee geengoo kan jedhu jalaa geengoo jechuun tuuta tuqaalee diriiroo tokko irra jiru ta'ee tuqaa kennamerraa fageenya wal qixaa kan qabu ta'uusaa kutaalee geengoo warreen jedhamanis ilaallee jirra. Kutaalee geengoo jalaa golboo, golboo xiqqaa, golboo guddaa, walakkaa geengoo, seektarii, muraa geengoo, sarara seekaantii fi sarara tanjantii geengoo warreen jedhaman amaloota isaanii waliin ilaallee jirraa jechuudha. Barattoota barnoota keenya har'aa keessatti qabiyyee ijoo boqonnaa kanaaf isa xumuraa kan ta'e tokko kofoota keessoo geengoo jedhamu ilaallaa jechuudha. Kofoota geengoo keessaa barattoota kofoota geengoo keessaa jechuun maal akka ta'e qabxiilee of jalaa qabu muraasa ni qaba. Kofoota geengoo keessaa tokko kofa handhuuraa fi kofa handhuuraa, lama kofa itti marfamaa, sadii rogarfee saayikilikii, isaan kana qabiyyee kana jalatti ilaallaa jechuudha. Barattoota bu'uurumarraa yookaanuu kofa handhuuraa jechuun geengoo verteeksiin isaa tuqaa handhuura geengoo irra ta'ee raadiyeesota geengootiin ka'uun wal qabatu jechuudha. Kana jechuun geengoon tokko bakka kana kan jiru kun tuqaa handhuuraati. Isaan kun lamaan raadiyeesii geengooti. Geengoo paan tuqaa handhuura geengoo yoo ta'e kofti A, paa, baa kofa handhuuraa jenna jechuudha. Kofa handhuuraa jedhama. Kofa handhuuraa jedhama. Barattoota kofti handhuuraa golboo isa haguugee jiru waliin gatiin isaanii wal qixa ta'uu jechuudha. Kana jechuun safarri kan jettu qubee saatiin bakka buutii jechuudha. Safarri kofa A, paa, baa wal qixa ta'a. Safara golboo A, xaa, baa waliin wal qixa ta'uu jechuudha. Fakkeenyaaf safarri kofaa A, paa, baa digirii 50 yoo ta'e safarri golboo A, xaa, baas digirii 50 ta'a jechuudha. Kana jechuun barattoota gatiin kofa handhuuraa fi golboo kofa handhuuraatiin haguugee jiru gatiin isaanii lamaan wal qixa ta'uusaa hubachuu qabdu jechuudha. Inni biraa kofa itti marfamaadha. Kofa itti marfamaa. Barattoota kofa itti marfamaa jechuun kofa verteeksiin isaa tuqaa geengoo irra ta'ee sararoota koordota geengoo lamaatiin kan hammatamuu fi golboo kofa sana haguugee jiru gidduu kan jiru jechuudha. Kana jechuun geengoo bifa kanaan jiru keessatti geengoon kun tuqaan handhuuraasaa O yoo ta'e sararoonni kun lamaan koordii geengooti. Tuqaa A, tuqaa baa, tuqaa caa ishii kanaan yaa yoo jenne
safarri kofaa a ba caa wal qixataa walakkaa golboosa haguugee jiru waliin wal qixaa jechuudha. Kun wal qixaa tokko lammaffaa safara golboo a yaa caa waliin wal qixatu. Barattoota kana jechuun immoo fakkeenyaa yoo deeggaramne fakkeenyaaf danaa kana irratti safarri kofaa a baacaa digirii 80 yoo ta'e safara golboo a yaa caa barbaadi. Gaaffii kana barbaaduuf gamanumarraa foormulaa isaa kana yaada qalbiitiin hubachuu qabdu jechuudha. Kennamni keenya kennamaa safarri kofaa a baacaa digirii 80 barbaadamaan safara golboo a yaa caa wal qixa meeqa ta'a? Furmaata safarri kofatti marfamaa yeroo hunda walakkaa golboo isa haguuge sana ta'uu yaadachuu qabdu jechuudha. Kana jechuun safara kofa a baacaa wal qixa tokko lammaffaa safara golboo a yaa caa ta'a jechuudha. Gatiin kofa a baacaa digirii 80 wal qixa tokko lammaffaa safara golboo a yaa caa ta'a. Ishii kana maal goonaa qaxxaamura gara 80tti baay'isnaa jechuudha. Lama achii dhabamsiisuuf yookaan garagaltoosaa tokko lammaffaa garagaltoonsaa lama tokkoffaa ta'a isaatiin baay'isnaa jechuudha. Kana jechuun qaxxaamura walii yoo baay'isnu safarri a yaa caa wal qixa 80 digirii baay'isuu 2 kun wal qixa 160 digirii ta'a jechuudha. Kanaaf garaagarummaan 80 fi 160 gidduu jiru 80 ta'a jechuudha. Kana jechuun safarri kofatti marfamaa yeroo hundaa walakkaa golboo isaa haguugee waliin wal qixa ta'uusaa hubachuu qabdu jechuudha. Inni biraa inni sadaffaan geengoo tokko irratti kofoonni itti marfamoo lamaa fi isaatii ol golboo tokkichaan haguugamanii jiru yoo ta'e gatiin isaanii yeroo hundaa wal qixa ta'a jechuudha. Kana jechuun fakkeenyaaf geengoo tokkichi yoo jiraate geengoo kana irratti a ba caa daa yoo jenne geengoo kana keessatti safarri kofaa a baacaa wal qixa ta'a safara kofaa a daa caa waliin wal qixaa jechuudha. Sababni isaa golboo tokkichaan haguugamee jira. Golboo tokkichaan waan haguugamee jiruuf kofoonni itti marfamoof lamaaf isaatii ol golboo tokkichaan haguugamanii jiru yoo ta'e yeroo hundaa gatiin isaanii wal qixa ta'u jechuudha. Barattoota kofaan dhuuraa fi kofoota itti marfamoo kan jedhu wajjin wal qabatee hubii ta'e akka argattan nan abdadha. Kanatti aansuun gara qabiyyee sadaffaatti haa ceenu jechuudha. Kofoota geengoo keessaatii inni sadaffaan rogarfee saayikilikiidha.
Barattoota rogarfee saayikilikii jechuun maal jechuudha? Waa'ee rogarfee maal beektu? Mee rogarfee saayikilikii jechuun kitaaba keessan baafattanii jirtan irraatii hubachuun daqiiqaa tokkoof maal akka ta'e dubbisaatii daqiiqaa tokko booda walitti deebina. Baay'ee gaariidha. Barattoota dubbistanii baay'ee gaarii. Rogarfee saayikilikii jechuun danaa verteeksonni isaa arfan tuqaa geengoo irra ta'ee jechuudha. Kana jechuun geengoon tokko yoo bifa kanaan jiraate rogarfeen kun A, B, C, D. Danaan kun danaa rogarfee saayikilikii jedhamee waamamaa jechuudha. Danaa rogarfee saayikilikii ta'uusaa kan nuti mirkaneessinu tokkoffaa verteeksonni isaa arfan tuqaa geengoo irra ta'uu isaanii mirkaneeffachuu qabdu jechuudha. Lammaffaa danichumti sun danaa roga arfee ta'uusaa adda baafachuu qabdu jechuudha. Kanaaf danaa roga 3 ta'ee yookaan danaa roga 5 ta'ee yookaan danaa roga 6 ta'ee rogarfee saayikilikiin jennu jechuudha. Akkuma maqaa isaarraa kaasne rog afree jedha. Danaa roga 4 qabu verteeksonni isaa arfan tuqaa geengoo irra kan ta'an rogarfee saayikilikii jennee waamnaa jechuudha. Barattoota mee rogarfee saayikilikii fi saayikilikii dhabuusaa hiikoo amma ilaalle irraatii gaaffileewwan kana sadan murteessaa. Kamtu rogarfee saayikilikiidha? A, B, C, isaan kana sadan keessaa danaa kamtu rogarfee saayikilikii bakka bu'uu danda'a? Barattoota danaa kana keessatti hiikoo rogarfee saayikilikummaa mirkaneessuuf gaaffileewwan kana sadan irratti hubannoo bal'aa akka argattan nan abdadha. Deebiin isaa baataa jechuudha. Aan verteeksota arfan keessaa tokko alatti argamti jechuudha. Akkuma hubachaa jirtan verteeksiin ala jirtu kun tuqaa geengoo irraatii ala baatee jirti. Caan verteeksiin arfaffaan geengoo keessatti argama. Kanaaf isaan kun lamaan rogarfee saayikilikii kan hin taane yoo ta'u inni kun garuu rogarfee saayikilikii ta'a jechuudha. Baay'ee gaariidha barattoota. Egaa saayikilikummaa rogarfootaa bifa kanaan mirkaneessuu qabdu jechuudha. Inni tokko rogarfee ta'uu qaba. Lammaffaa verteeksonni rogarfee sanaa tuqaa geengoo irratti wal arguu qabu yookaan tuqaa geengoo irratti wal tuquu qabu jechuudha. Barattoota inni biraa danaan tokko danaa rogarfee saayikilikii ta'e jechuun kofoonni fuulleesaa kofoota waliif hirkoo ta'uu jechuudha yookaan ida'amni isaanii digirii 180 ta'a jechuudha. Kana jechuun immoo kofoonni
kofoonni fuullee walii rogarfee saayikilikii ki waliif hirkoodha. Hirkoo ta'u yookaan ida'amni isaanii digirii 180 ta'a jechuudha. Barattoota kana jechuun geengoon tokko bifa kanaan jira yoo ta'e geengoo kana keessatti geengoo paa qaa raa saa keessatti safarri kofaa paa ida'uu safara kofaa raa walqixa 180 akkasumas safarri kofaa raa safarri kofa qaa ida'uu safara kofaa saan walqixa ta'a digirii 180 ta'uu jechuudha. Barattoota fakkeenyaaf geengoo kanarratti geengoo A baa caadaa keessatti safarri kofaa A qixxeetaa digirii 75 fi safarri kofaa baa digirii 95 fi rogarfee saayikilikii yoo ta'e safarri kofa caa fi safarri kofa daa meeqa ta'a? Barattoota gaaffii kana daqiiqaa 2tti fayyadamuun akka hojjettan gamanumaan isin affeera. Itti fufaa. Baay'ee gaariidha. Barattoota yaaltanii tole furmaata. Safarri geengoo kenname yoo bifa kanaan kaasne akkaataa tartiiba kenname sanaan geengoo sana verteeksota rogarfee sanaa moggaasaa deemnaa jechuudha. Kana jechuun A baa caa daa jechaa bifa kanaan moggaastu malee irra utaaluu hin qabdanii jechuudha. Kana jechuun immoo safarri kofa A ida'u safarri kofa caa qixataa digirii 180. Safarri kofa A meeqa? Digirii 75. 75 ida'u safara kofa caa walqixa 180. Safarri kofa caa qixxeetaa 180 irraatii 75 hir'istuu jechuudha. Kana gaafa hir'isnu 10 irraa 5 gaafa hir'isnu 5 0 1 digirii 105 gatii safara kofa caataa jechuudha. Inni lammaffaa safarri kofaa baa ida'u safara kofaa daa walqixa digirii 180.
safarri kofa baa digrii 95 digrii 95 qixxeetaa safara kofa daa wal qixa 180 safara kofa daa wal qixa 180 hir'isuu 95 kun immoo wal qixa ishii kanarra gaafa hir'isnu 5 17 irra gaafa 9 hir'isnu 85 kun gatii safara kofaa daa ta'aa jechuudha barattoota. Egaa kofoonni saayikilikii fuullee walii jiran kofoota walii firkoo ta'uu isaanii gamanumaan kanarraa hubachuu qabnaa jechuudha. Inni biraa danaatii yoo nuuf kenname fakkeenyaaf kamtu rogarfee saayikilikiidha. baa barattoota isaan kana keessatti kamtu rogarfee saayikilikii ta'a jettanii yaaddu? Baay'ee gaariidha. Danaa kana keessatti rogarfee saayikilikii ta'uu dhiisuusaa kofoota fuullee walii jiran walitti hidhaatanii digrii 180 yoo ta'e danichi danaa rogarfee saayikilikii jennee waamnaa jechuudha. Haa ta'u garuu ida'amni kofoota fuullee isaanii digrii 180 hin ta'an taanaan danaan kenname sun rogarfee saayikilikii miti jechuudha. Furmaatatti yoo dhufnu furmaata aan kofoota fuullee walii ida'aa 90 digirii ida'uu 80 digiriin wal qixa ta'a 180 digirii wajjin wal qixa miti jechuudha. Kana jechuun 170 digirii jechuudha. Kun immoo 180 digirii waliin wal qixa miti. Baabira yoo dhufnu kofti mallattoon kun kan ishiin argisiistu danaan kun kofoonni isaa kofa sirrii ta'uu isaa argisiisaa jechuudha. Kofoonni isaa kofa sirrii ta'e taanaan inni kun digrii 90 kunis digrii 90 ida'uu 90 qixxeetaa digrii 180 jechuudha. Kun 180 wal qixa 180. Kanaaf danaan rogarfee saayikilikii ta'u isaan lameen kana keessaa baatu deebii sirrii ta'aa jechuudha. Barattoota barnoota keenya irraa keessatti kofoota geengoo keessaa jechuun kofa handhuuraa, kofatti marfamaa fi rogarfee saayikilikii jechuu akka ta'e kofatti marfamaa jechuun kofa handhuuraa kofti handhuuraa fakkeenyaaf golboosa haguugee waliin gatiin isaanii wal qixa akka ta'e kana jechuun geengoo kana keessatti kofti A, O, caa wal qixa A, xaa, caa waliin
wal qixa akka ta'e. Inni lammaffaa safarri kofa a ba daa yeroo hundaa tokko lammaffaa golboo isaa guugee jiru waliin wal qixa akka ta'e. Aaxaa caa waliin wal qixa akka ta'e. Inni biraa kofti itti marfamaan lamaa fi isaatii ol geengoo tokkoon haguugamanii jiru yoo ta'e yookaan golboo tokkichaan haguugamanii jiru yoo ta'e kofoonni sun gatiin isaanii yeroo hundaa wal qixaa jechuudha. Kana jechuun immoo danaa kana yoo fudhanne paa yoo jennee safarri kofaa a baacaa wal qixaa safara kofaa a paa caa kun immoo wal qixaa tokko lammaffaa safara golboo a xaa caa waliin wal qixataa jechuudha. Barattoota safarri golboo kanaa digirii 60 yoo ta'e walakkaan digirii 60 kan kanaas digirii 30 kofti baas digirii 30 ta'a jechuudha. Inni biraa rogarfee saayikilikii jechuun danaa rogarfee verteeksonni isaa arfan geengoo irra ta'ee jechuudha. Akkasumas danaan tokko rogarfee saayikilikiidha taanaan kofoonni fuullee isaa yeroo hundaa waliif hirkoo yookaan digirii 180 ta'uu jechuudha. Gabaabumatti barattoota barnoonni keenya irraa kana fakkaata. Torbee hanga mata duree haaraatti wal agarrutti gilgaala 5 fi gilgaala boqonnaa kitaaba keessan irra jiru hundumaa akka shaakaltan isin affeereen jira. Bartoota yeroo hojjettan distaansii keessan yookaan fageenya keessan eeguun gorsa ogeessa fayyaa isiniif laata irratti hundaa'uun dhibee koronaa irraa lubbuu keenyaa fi lubbuu hawaasa bal'aa haa baraarru harka dhiqachuu yeroo hundaa aadaa godhan. Nagaan tura.